yoo yarka fune daawattootaaf dhaggeeffattoota keenya kun miidiyaa keessan qaanqee shoora sagantaa guyyaarraa qabatee kan isiniif dhiyaate kun abcaa mulamuuti egaa har'a sagantaa addaan isiniif fudhadhee dhufe innis waa'ee dhimma hayyuu keenya goota keenya qabsaa keenya kabajamaa keenya dooktar Alii Birraarraan waa xiqqoosee dubbachuu barbaade otoon haasaa guyyaarraa fudhadhee dhufetti hin darbin dura maatii isaa ummata oromoo hiriyoota isaa firoota isaa biyya keessaa biyya alaa jiran hunda waaqayyoon jajjabina isiniif kennachuun barbaada akkasumas abbaa keenya gorsaa keenya hayyuu keenya qabsaa keenya dooktar Alii Birraa waaqayyoon lubbuu isaa kan jannataa nuuf haa godhu. Karaan mana abbaa gadaa eessa? Dhaqeen galma isaa jajjabeessa jettee nu jajjabeessitee nutti himtee deemte karaa har'aoo akkamittiin murattee deemte garaa? Weelluu kee aartii kee isa dhibeef dawwaa Oromticha Harar Yaasa Diree Dawaa mooticha muuziqaa Dooktar Alii Birraa akkamittiin garaan citee taa'a sirraa? Waa'ee kabajamaa Dooktar Alii Birraa waan baay'eetu dubbatamaa jira guyyaa lamman kana. Namoota baay'eetu haase. Anis gama kiyyaan akkamittan beeka Dooktar Alii Birraa maalan irraa baradhe maaran irraa hubadhe waan jiru xiqqooduma seenisiniif qabadhee dhufe. Yeroon har'a waa'ee kabajamaa keenya Dooktar Alii Birraa as taa'ee nagaan boqodhu jedhee geggeessu gadda guddaan natti dhagaame. Tun qaamaan achitti argamee boo'ee geggeeffadhe baay'een gammadan ture. Akkasittan geggeessas jedhee yaadeen beeku jireenya kootti. Garuu waan waaqayyoo jedhe caala waan ta'eef har'a waa'ee saarraa waan xiqqoo tokkoon dubbadha. Seenaan Dooktar Alii Birraa waan baay'ee dubbatame waan baay'eetu haasa'ame wanti dubbatame sun hundumtuun yoo itti xiqqaate malee ittiin baay'atu. Anoo habtaa mul'amuu akkamittiin an hubadha Dooktar Alii Birraa? Dooktar Alii Birraa ijoollummaadhaan sirba isaa dhagaa turre jireenya koo keessatti yooman ijaan arga jedhee hawwaa ture biyya Kanaadaa dhufee baatee afur booda magaalaa Torontoo keessatti koonsertii qophaa'e achirratti dhaqee qooda furachuudhaan Dooktar Alii Birraa yeroo jalqabaaf ijaan arge. Guyyaan Dooktar Alii Birraa ijaan argu inni waltajjii irraa wallisu nuti immoo lafarraa shubbisaa turre imimmaanin of qabuun dadhabe baay'een boo'e dhuguman jiraadhee har'a Dooktar Alii Birraa ijaan argee jedheen baay'een boo'e boo'ichi koos boo'icha gammachuu ture. Dooktar Alii Birraan waltajjii sirbaa jirurraan lafatti na ilaale ofitti na waame muuziqaa dhaabee waltajjii dudduuba baakisteejii na geessee wajjiniin taa'ee haase akkuma achirratti argaa jirtan kana waan baay'ee waliin dubbanne waa'ee biyyaa waliin haasofne kabajaaf jaalalan isaaf qabuun itti machaa ture guyyaan sunnaaf guyyaa addaa ture jireenya koo keessatti gammadee kan hin boo'e tokko gaafa mucaa argadde tokko gaafa Dooktar Alii Birraa yeroo jalqabaatiif ija kiyyaan arge sana booda walitti dhufeenyi keenya hariiroon keenya baay'ee cimuu jalqabe innis karaa artist Elemo Alii wajjin wal baruun koo Dooktar Alii Birraatti akkan baay'ee siqu na gargaare carraa dhaqee mana isaa dhaqee isaa wajjin taa'uufaan argadhe Dooktar Alii Birraan yoo waliin teessanii haasoftan nama isin hin quuqne nama garraamii nama arjaa nama ofittummaa hin qabne nama of tuulummaa hin qabne nama ani nan beekame jedhee baay'ee of hin dhaanne Dooktar Alii Birraan nama garraamiidha Dooktar Alii Birraan nama hayyuudha Dooktar Alii Birraan nama beekaadha yeroon waliin taa'ee haasa'u baay'ee amanuun dadhabal tokko tokko dhugumasii Aliin hin jedhaan gaafa duraani lakkii ana miti obboleessa kooti naan jedhee natti qoosa. Maaliif waanan biyya keessaa dhagaa ture kabajaa isaa ulfina isaa muuziqaa isaatiin waanan guddadheef akka kana nama wajjin taa'ee taphata jedhee yaade waanan hin beekneef nama waliin haasoftan isin hin quuqne nama waliin dubbattan yeroo hundumaa gadi of deebisee nama dhaggeeffatu nama yeroo hundumaa kabajaa namaaf kennu nama gurra namaaf kennu nama ulfina namaaf kennu
nama waan qabu nama wajjin qoodee nyaatu Dr. Alii Birraan. Nama ati hojii gaafa hojjettu nama jajjabeessu, nama hamilee namaaf ta'u, nama nama kunuunfatu, nama namummaan isa biratti kabajaa qabu, gaafa si jaallatu gosa kee, qe'ee kee, amantii kee eessaa dhufuu kee ilaalee miti. Ilma namaa ta'uu duwwaan baay'ee nama jaallata, baay'ee nama arjaadha, baay'ee nama garraamiidha. Yoo waliin teessan hin quuftan, haasaa isaan nuffitan, halkanii guyyaa yoo isinitti haasee haasaa isaan nuffitan, akkuma sirbisaa isin gammachiisu nama haasaan isaa nama gammachiisudha. Idaa wanti nu keessatti amala ta'e egaa gaafa namni lubbuun nu bira hin jirre gaarraamummaa namaa, gaarummaa namaa dubbanna. Kuni garuu itti dabaluudhaaf, faarsuudhaaf jedhee miti. Waanan amma ittiin Dr. Alii Birraa ibsaa jiru kun yoo itti xiqqaate malee ittiin baay'atu. Dr. Alii Birraan umurii isaa waggaa 15 sirba jalqabe. Umurii biyya lafaarra jiraate waggaa 75 isaati kan nurraa deeme. Qabsoo Oromoo keessa, qabsoo artii Oromoo keessa umurii waggaa 60 dabarse. Umurii waggaa 60 keessatti sirba 267 nuuf weellise. Sirba kana waggaatti yoo addaan qoonne waggaa keessatti sirba 4-5 weellise Dr. Alii Birraan. Baatii baatii yoo lafa keenya baatii 3-3 sirba 1 nuuf gumaachaa ture. Nama waan itti biyya lafaa dhufe kana hundumaa sirnaan sekendii daqiiqaa qabdu guyyaa qabu hundumaatti itti gargaaramee darbeedha. Dr. Alii Birraan nama yeroo hundumaa kaayyoo Oromummaa ganama itti jalqabe irraa otoo hin maqin fuula rabbii deemeera. Nama siyaasaan otoo nama hin qoodin, nama amantiin otoo nama addaan hin baasin, nama gandaan otoo addaan hin qoodin, namoota akka Dr. Alii Birraa argachuun baay'ee ulfaata. Artii Oromoo keessatti wanti Dr. Alii Birraan hin tuqin hin jiru. Afaan Oromoo irraa kaasee, qilleensa Oromoo irraa kaasee, bineensa Oromoo kan samaayii keessa balali'u haga kan lafarra munyuuqu irratti Dr. Alii Birraan faarseera. Waa'ee jaalalaa irratti, waa'ee cidaa irratti, waa'ee abbaa gadaa irratti, waa'ee qabsoo irratti, waa'ee bilisummaa irratti, waa'ee afaanii irratti, waa'ee barnootaa irratti hawaasa Oromoo keessaa Dr. Alii Birraan wanti hin tuqin hin jiru. Guddaa keenya dhabne, raagaa keenya dhabne, waan darbe kan nu yaadachiisu, waan har'a keessa jirruuf kan nu qopheessisu, waan gara fuula duraa dhufuuf immoo kan nuuf raagu guddaa Oromoo, hayyuu Oromoo, goota Oromoo Dr. Alii Birraan bara baraan laphee Oromootaa keessatti hin yaadatamu. Waa'een Dr. Alii Birraa yoon haasa'e guyyaan nan ga'u. Dr. Alii Birraan hammuma biyya lafaa irra jiraate seenaa guddaa, seenaa bal'aa qaba. Arraba koo, sammuu koo kanaan yaadee fixuu hin danda'u. Har'aaf miira keessan jira. Yeroo biraa garuu sagantaa addaa irrattis akkuma kanan dhufee irraa isiniif tuqa. Oromoon hayyoo biraa dhabne. Hayyuun kun bara baraan laphee dhalootaa keessa ni jiraata. Hojii inni hojjetee darbeen. Nuti immoo warri isa duubatti hafne maqaansaa akka jiraatuuf, maqaansaa bara baraan akka yaadatamuuf, dhaloonni gara fuula duraatti dhufu nama guddaa akkamii akka qabaachaa ture akka inni hubatuuf maqaansaatiin wanti godhamuudhaaf deemu qophiin adda addaa xumuramaa jira waan ta'eef gara hawaasa Oromootti fudhatanii amma dhufaniif Oromoon biyya alaa biyya keessa akka irratti qophooftan isiniin jechuun barbaada. Maqaan Dr. Alii Birraa isa inni nuu kaa'ee deeme caalaa nuti immoo jiraachisuu qabna. Birraa Foundation inni jalqabe sun waan inni jalqabe sana galmaan geessifnaaf. Maqaa isaatiin manni barumsaa, Music School, maqaa isaatiin ijoolleen barattoonni naannoo Dirree Dhawaa keessaa gargaaramaa turan sun gargaarsa sun akka inni itti jabaatuu fi warri dudduubatti hafne waan adeeroon jalqabe kana galmaan geenyeef ekaraa isaallee boqochiifna. Kana galmaan yoo geenye hojii adeeroo, kaayyoo adeeroo galmaan geenye. Kanaaf hawaasni Oromoo biyya keessaa biyya alaa jirtan akkatti qophooftan isiniin jechuun barbaada. Egaa kanumaan walqabatee
وانا نتون توكين تربون بربانة تقوتو جرا جيسان دكتور علي برا مغالا بشوفتو راقرا فنفنة راقرا دردوات تقودامي باية وانا مبونسو هدو غلطوما ورهوان كارترد أبدن غلطة قدا قبدو نمون ندوم فانغوتن موتوما نانو روميا موتوما فدرالا وانغوتن اندوما فدان دين تيارة توبيا غلطة قدا توسنيف مالا بلتين سي مغالا فنفنة باية غلطوما ولفادا نمون ندوم فان كانا كيست قودة فرطانيس جرتو باية سنغلطة فاچون بربادا دكتور علي برادا في ملاف يو تتك آتي ماليكو نتين باين غرو الروان كان رتدد أبدن ولفنا قد داقبتو وان نتين تول لجرات شكيس هر رواي سنار راندو باتو ويا برار راندو بانا اما في غرو وان دد أبدن وندو ما راتي غلطر قد داي چون بربادا حواسني أورومو باية غلطوما ارتستوني أورومو باية غلطوما ميديان بيا كيسا ويا لمن كانا واي دكتور لاري برارتي غباسا تورتن غلطة قدا قبط والفادا قوتو في اكسكا بججون نما بونسا هذي ورا دكتور علي برار عد إليلي اكسو ما سيادة تاجون الدين اببانكا بيني ورمو باية غلطو ما دكتور علي برار وجين باية داماتن باية ولي ركتن يرون الوقوبساتو دوباي استانبول بيا كيسا بانكوك دوباي يتولي نماتورتن مختارة ديرو والفادا إيجا مالكو دوغو ياواك أيوتوك إيه إسن وانا سنرى إيجام أكا إلمانا ما تغانغو تشوك أبدن غوتا نيكتو دي جواد دا إسن دوامي دي إنكي نتو دابي أبا ورق كيس كيسان قدان جابي دي جواد دا مكا أديرو هجرات شفن وانا نجل كابي دي ميغال مانا غان كاي يوسا فيت آنا بابنو أديرو نما دوغاف جراتي دربير أديرو نما قالا نيف جراتي ميت أديرو نما أوفتوم اف جراتي ميت أديرو نما سباساتي اف جراتي أديرو نما جالالاتي أبرا دابو نما تدقام غرو بونيين ججيسو أوفيكي نافا بوني وانتن نرتدت دواتوري يوغل مانغا أوبان أديرو شاماته نوف إفه چوبه لبه كنكي سجراتا وجين سابرا بران سجرات جسا حراف واي ديلو كانو منجرا واقعيون ججبنا سنيفا كنو حواس نكينا أمان نكينا أبا كينا غوتا كينا أرجا كينا أيو كينا غرصا كينا دكتور علي برا واك ايو لبوك كان جنتانو فاكو نغام بكوتو غلطو مي اديرو خيا ابتامو خيا جنجل چي اكا غاريت دعاين خيتي سري لا اني سغلي كيني نين لغيبا اين تغمدي ناجرار للمكو غلطو مي